garuu beektaa isaan shiraa hojjetanii malee sabalis nama hin fayyisa akkamitti jedhi dhugaa rabbii ani rabbiin jiru subaan ani garuu jechuudha yeroo duraan kiristaanaan ture garuu amma kana ani faana jiru abbaan manaa koo musliima ture jettani immoo. Abbaa manaa qabda? Yeroo duraanidha yaa akkanumaan immoo fakkeessanii wal arrabsuun bu'aan qabu. Nuti nama arrabsine sobaan birrii nyaatamne birriin keenya haa deebituu birriin keenya nuti deebisa. Nuti deebuun dirqama keessan birrii keenya dubbachaa jira birrii keenya. Naaf duroon birriin keenya fadroon haa deebu 5,500 riyaala jechuudha. Bas kabiraa tokko hin barbaannu dantaa keessan isin nuti immoo nu deebuu qaba keenya. Inni ammaa sirrii abar jechuun birriin keenya immoo dirqama isin deebuu qaba maaliif? Yaa'u hin fayyaa namni fayyaa sirruma ta'ee kan ishii kun immoo yaa'u liyyuu nuti ta'e. Yaa ta'u immoo erga fayyisee isaa fayyisu yaa. Xabalichi kun akka fayyisuu danda'e. Namni fayyisee siin jedha. Munnee akkamii keessatti ol deebisuu danda'e akkamii danda'a? Ani kan sanii maal beekaa miti jechuun. Xabalichi fakkeenyaaf nama foon garaarra meerii jettan ogummaas maaree xabalaashee jettan waan xabalaashee kana xabalichi akkamii itti sirreessuu danda'a? Hospitaalee opereeshinii godhee keessaa baatu qaba malee. Maal beekaa kanaan ana jechuun ani waa ishee of dubbachaa hin jiru maaliif kana hundumtuu rakkisaadha kun baay'ee rakkisaadha mikinaatu xaballi fayyisa jedhee garuu nama fayyisa xaballi nama fayyisa sirriidha garuu ani waan immoo xabalichi sirriitu na fayyisii jaan naayaa maasmarratti danaa na fayyisu dhufeeti. Miti dhugaa rabbii sitti mulaa dhugaa sitti maa jechuun amantaadhaa miti garuu micoon tokko beektaa yeroo itti musliimaa iyyeenya kana keessa jechuudha. Garuu musliima ishiin gara amantaa intinaatti deemtee sabana kanaaf fayyitee kan turte hin jirte jechuudha. Micoon musliimaa jechuudha. Garuu immoo akkasis ta'uu miti walumaa dhagaanii walirraa fudhachuu caala yaa'u fayyus dandeechi fayyuu baachuus dandeechi. Akkam ooltan nagaartu. Nagaa jira welcome. Mami maal gadi boy? Fayyaadha ajandaa keessan baay'ee beekuu baadhu nama dhukkubsate irratti natti fakkaate kan dubbachaa jirtani. Mami maal gadi boote? Ayyee. Sanya jette maasa bochiisan booda irratti kana. Amma ajandaa gootanii amma mul'isaatti dubbattu jechuudha. Fuuldura keettaniitu. Maaliif kun namni tokko? Yaa maara koo kabaree dubban. Namni tokko yoo dhukkubsate koo namni jechuudha nama ta'ee anas haa ta'u sis haa ta'u namni addunyaa kanarra deemu namnii fi shaklaan tokko bakka hin cabaa jechuudha guyyaa tokko cabuu danda'a du'uu danda'a dhukkubsachuu danda'a nama lubbuu qabu irratti waan baay'eetu mudataa jechuudha. So atis lubbuu baattee otoo boru wanta sirra gahu otoo beektu nama dhukkubsate tokko irratti namni sun sobaanaa dhukkubsatu dhageeffadhu wanti fedhanarraa hagee yoo barbaadde achi naan garagaltu rakkoon qabu ana immoo kijibaa nama sobee birii nama nyaata. Ani koo'ime wanta isee gaafadhuun qabaadde roonizim jedhi ganniin kun haadhaaf abbaan qabdu firoottan hin qabdu inni seen biyya namaa keessa teessee kadhaadhaan uummata mataa laattu maali waan isaan galtu biyya baaseetiitti maaliif nama nu kolfisiistu oromoon kadhaan beeku si jammar ijoollee maal taa'uuf sababii laaftanii taraa rakkoo namaa jala seenati namni sun sobee kunis rakkoo biyya namaa hojjechaa turte ganniin waggaa 7 moo akkuma hojjette biyya sana Malas nurraa dhaabbadhaan ga'a. Akka nama bilchaatetti taasoo fuudhu. Ifa dubartiidha. Dubartittiin paradiin ishee boruu waan si qaqqabuun beektu illee godaa. Boruu waan si qaqqabu hin jedhini maaltu na qaqqaba? Duras mana madaamii keessa hojjetti ammas mana madaamii keessa deemtee hojjetti. Ani kana jiru. Hagan biyya baaseefi afaan bal'inaaf maamilli jedhu kuniifi walii jimmaan ni jedhu kuni. Yoommoo rakkoo qabaatan ammallee birrii walitti buusaati. Waan isin taraa namaa kenname. Birrii walitti buusaati. Mucaan jedhu kuniifi mucaan walii jimmaa jedhu kuni maarraa qabdu.
Meetara Ay, asoo masyado yoo tayo. danda'an. May naman ni jadi Suusuun dandeechu. Kafala birri alli kana mele. Qoy ka. Birri Inni kafala. ariifatiin qoy mee taranaa kennime taranaa kennan. Maammee fi mucaanii walii jimmaa jedhu kuni kaffaltanii fittu. Ishi akkuma mucayyoo wayii tokko argitanii dhibba lama shantama deeffatte. Birri amma kana Risiitii jira kuno. ishi maarree birrirraa qabna birrii keenya isa kaffalle nuu deebisi jedha malee ajandaa godhattanii maa muca maan isin akka wantaa keessanitti rabbiin hin beektanii isin. Aballeetti nammee fayyiteerti miti birriin maaliif gurame tabalee fayyisu ta'e maaliif birri gurame. Laara obboleessoo obboleessoo amma kun gara biraatti jalaa deema beekte miti. Amantaan kee yoo musliima taate kabajama musliima. Fayyine ammallee birrii buusaa gara biyyaa gashina malee hin fayyine agaltu kalaas amma dhukkubsatte Birri kan maaliif itti mana madaa utuu biyya arabaa gadi argachaa turte bara. itti mana madaa'amni keessa galtee hojjechuu hin dandeessu. Walii jimmaa kan jedhu kunii fi afaan oromootu alfaanaa isaa irra koosni hin galuu. qaamee sin ariifatiin oduun achuma taa'ela. Kan ajandaa godhatee haasaa jiru ifa manaa godha malee eengaddas mucaa maammee kanaa fi walii jimmaa kanadha. Kanaachi namni tokko ajandaa godhatee mucayyoo kana irraa haasaa jiru hin jiru. Maal godhasiisa illee gaddan talitti birrii deeffattee dhageesse. Birrii deeffattee leeshiseedha kana jennaa fide malee ijoollee Deeffattu okkee isheen deeffatte miti hojii ishee rabbi biraa hin argitu. Isheen hojii ishee rabbi biraa hin argatu. akka daa'imaa taatu. Akkuma daa'imaa Isheen hojii isheen argatti miti. Isin immoo maaliif ijoolleen dhiiraa kun lama mucayyoo kana eengaddes mana kanatti akkanumarraa sobtu. Mee namni biraan namni haasaa jiru hin jiru isin lama malee ishi akkuma hojiitti deeffadhaa akkasini deeffadhu. Birrii keenya dhageewwan yoo birriin keenya kun nuu deebi'e rakkoon qabu birrii keenya qofaamti kan ijoollee shamarranii kan guruppii godhatee guutan deebisa. Qalli kasi birrii Oromoo deebisa. ajandaa godhattee haasofte gazabni kee waasii deebiin qabu. Ati amma asirratti akkanaan mucaa gadi baaste wanni jetteef siif hin deemuu bara. Bakka isin jirtu biyya galchuu bar. Bakka isin jirtu biyya galchuu barbaanne jechuudha. Ganni barbaadda. Gayyaa tokko maal jedhamte. Gazaba kee barbaadde. Maarree gashi malee ajanda godhatte innaa seenaa suuraa ishee laxxaftee ati Oromoodha miti ati ilma Oromooti miti maanni ati. Akkamitti Oromoo taate waan akkana Oromoo irratti hojii daa'ima hojjetta. Waggaa torba guutuu biyya arbaa argattee akkamitti har'a gabbaatee Oromoo gargaaraatti. Akkuun kun. Jenne ishiin isinumatti gargaara fi keessan baata. Ishiin ofuun beektu ishiin dhukkubsattee itti nama yoo ganniidhaaf gaddi tanii akka inni irraa callisu yoo barbaadan birrii ni kaffalaa fi afaan qabachiisaa. Kanaan alatti yoona kana birriima abba tokko ibba lama diyaara ibba lama kaffalee malee birri kuma kudha warraa kaffalaa karaa bakka. roobdu maal kun bakka tokko shaayii ogaadhu walii kaffalteen kaatu ati bakka san maaliif abasaa roobdu maal birrii 200. Isammoo mucicha rasiitii irratti ergite naa deebisee jee gammee irrattis ergaa ta'u sii deebisa mucaan akkuma eengadda dhugaa rabbiin si deebisa. Ajandaa godhatte innaa yoo rabbiin beekta ta'e yoo rabbi tokkicha si fallaqe beekta ta'e maqaa mucaa kanarra bu'a. Kanaachi immoo rasiitii irratti ergite naa deebisi jedhe kana naa deebisi jee kaa. Gambeeri ati ofii keessa kafaltaa. Kaayyoon kee jammaadha akka ishiin duutee biyyee taatu barbaaddu moo maalin inni eelatti. Maaliif uummanni Maalin uummanni akka daa'imaa godhatu bakka taa'ee Uummanni kun akka nama eessaati isaan akkanatti namarraa waan ni jedhan kaalas mucaa ilaamee walii. Ani kan jedhu waama bicootana keessa hoo baatan hoo maal maaloo rakkoo dhiistan qaba. nama Baatanii tokko kan dubbifaa Yoo abasaa kee roobdaa miidiyaa irratti baatee. maasuuf ture. waa'ee birrii kanaatu soo ta'e yaa'u siif kennama birrii kara gaaga'e. Bakka dhiisaa teerte jaalattee Finfinnee kana walirraa diroon fudhatu iseetu haasa'a. silaas ba'aa turteeti. Wanti akkaawunti as baastee dubbachaa turte saa. Laatte miti waliin laatte miti darasanii sana ijoollee agarsiisiiti abbaa irratti birrii kaffalti ani birrii koon barbaade birrii koon adeemsaa jedhi malee maqaa ishee irratti baaftee hinaasa'iin kana mucattii sana argiteetta miti viidiyoo raabamu. Hinaasa'iin kanas maqaa ishee. Kusibaa hattuun saaxilama godhara eenyuun hin ta'e mee feemisi guddaa miidiyaa irra maay abiyyaa mana maan ta'in hattuu taanaan finnee jechuudha asirratti raggannee birrii keenya fudhan birrii ijoollee shamarranii. Gadda jechuudha birrii Walitti muddaa gaafsannaa. Ani gaffalle garuu waan hin dubbadhu hin qabu garuu walitti muddaa. Dhageessanii ani hin kaffalu si hin kaffalles waan hin kaffalu si qabu walitti muddaa si hin dhaggeeffadha. Ara rabbiin isiniif haa dhiisu boo dhugaa waaqayyoo. Ifu waaqayyo isa jechuudha birrii keenya nu kaffalli inni hin wanna kan. Eenyuun jettaat? Eenyuun irratti ergite eenyuun gaafachaa Awwaala jirtu? nama tokko ganne maammee dhageeffat maammee irraa labbisan kennu kuma dhibba shan walitti risiitii jira. Kalaas
birriin irraa qabdu meeqaa fachaa yeroo takka naggeeffadha birriin ati irraa qabdu birriin kun birriin ati kennite kun birrii hagamiiti namni tokko yookaan birrii kana kasii kennuu danda'udha mee birruma kana birrii natti birruma kan kennite darrasanii birrii kuma dhibba shanii jedhe karaa mucaa balleessi taate adoo ilma oromoo taate yoo kana miti ati bar qoy qarshiin kun qarshiin meeqaan jedhe qarshiin kuma tokko tiin jechaa jira mutayyo Kuma tokkoof 500 jechaadha. kuma tokko kan jechuudhaan nama aloota jiruyyuu miti namni Itoophiyaa keessa jiru kana sii kaffala garuu mooyyuu sii kaffalaa darrasanii yoo qabaate dhagaye waan ofii abbaan kuma tokko dhibba shan jechuun bari Itoophiyaa kuma 30 wayi bar indee riyaala kumni tokko obbeettaare wanna kana bari riyaala suudiiti bar Nama meeqaan kaffaltan diroo? Diroon eessatti Nama meeqaan kaffaltan tokko moo nama furii kaffaltan? Itoophiyaa keessa jirtamoo ati Itoophiyaa keessa jirtamoo ala jirta kana bicha natti Suudii jiran illee suudii jira dhaggeeffadhu. wallahi namni Nama meeqaan kaffaltan qasam billaa sii kaffalla. Nama furii moo nama lama kaffaltan? mucaa kanarraa nama sadii taanee hin kaffalla nuti Duubaay warri jirtan namni mucaa kanarraa kana godhanitti hin kaffalla garuu rasiitan warra Obboleetti haanni maalati immoo amma siin dirqama kaffalaa jechaan jirru nuti maqaa mucaa kanarraa gadi buutu yoo ta'e miirra siitan nu agarsiisi nama sadii taane sii kaffalla nama sadii taane. Ayyaa achi na baasa rasiitii siin agarsiisa achi na baasa na guddisa ni kaffalta kakattee dhimmas achiin oliin baafadha rasiitii nuuf kaffalta. kakattee kaffalta Maammee dhugaadha hin kaffalla dhugaa rabbii. dhugaa miti laa obboleessa wallaahi hin kaffaltu suuraa keessa sawarnee jira yoo hin kaffalte taana suuraa keessa arbaayin isaa sin arrasnu wallaahi laazim kana amana. Suuraa keenya moo. Kan isaan barbaadan malee hubannaa miti kun. Ani kaffalu garuu. Hariisitii qoy dhaggeeffadhu diroon silaa dheengadda kuma jedhe 500 eessaatti fidi. Hadirooni homaa qiyya No inni 500 an kuma tokko jedhe bar. Yaa Ayyee fidaa hariisitii. obsi oliin baafadha kakadhu niin kafalaa jii waadaa gadi namni kafaluu deemtu Kakaddu nu kakaddaati akka kafalta kakadda waadaa gadaam. Waadaa gada kun waadaa gada. Kun qabu dhugaa yoo ta'e ba'uu qaba ifa ba'uu qaba maal lamna kam sii kaffaluu dadhaba sii kaffalu Oromoo biratti naan ajjeesin rabbiin. warra sirra jirtan hunduu hin kaffaltu waan ta'eef hin kaffallaa qophamannee kanaaf yoo ta'e darasanii kan ifa ba'a. Yaa Rabbi Rabbi uummata rakkataa kana biratti nu ajjeesiin ati. Maaloo ajjeesiin balleessi malee. Ishi waadaa gadi jenne bar ila rage waadaa nu gadi jenne bar akka birii kafalta waadaa gada waadaa gadi. Rasii tokkee maxxansiiti uguman kaffalee mucattii sana jettee odeessite rasiitii baasi. Waa'ee abbarratti birrii erge abalurratti an ergeedhaati maaf qaaniffattaa? Amma ati dirooni dhaggeeffadhu birrii suudii kaffalte taanaan guyyaa lamattiin hin nyaattu ganniin biyya Dubaay. Kennuun qabu. Dimbiloota akkasinitti hin kennuun. Kana barataa. namni maallaqa rasiitii maamni ol baafatu siif gabbuusi siin taane gabbuusi gad darbe suusee gad darbe. Taa'e maammee. Dhugaa rabbii taa'e. Achi gad darbe bofattuuti. Aboo waan ofii ta'a jawaan siimuu namatti ibsa. Dhagaa. Walluma dhagaa hoo'ee Bukoon tun bukoodha waan ofiin tun bukoodha lixiin tun lixiidha ishiin maal jette achi gadi buusetti bar akkuma seenten maal fakkaatti distiin tun distiidha. Sin ajaa'ibu. Maaliif nama rabsite yakka nama rabsuunis. Amma suusa dhaggeeffadha. Dubbii macarrafaa jechuudha. Kun inni asii lafa kaanena na jira. Nama tokko wajjin haasa'in. Inni asii lafa kaanena na jira. Nama tokko wajjin haasa'in. Bismillahirrahmanirrahim. Maal obboleeyyan manas afaanatti balinaa Bismillahirrahmanirrahim. Waan ofii mootummaarraa hin qabne tasuma. Nuti raan kainati. Jawaalis ittiin deddeebisa gisee hunda. Ijoollee qashtii tokko tokko naasaa muudii firraa kaana hundaa'u. Carraa taraa waliin haasaa sagalee keessanis siraatan jechuudha. Jechamas immoo jecha badaanaa seena. Oi waan ofii ani ba'uufa waan ta'eef walumaa galatti amma dinoori gaafii tokko si gaafadhee bu'u. Abbaa keenya kana asirraa kaaftamoo hin kaaftu yookaan nan kaasaa yookaan hin kaasu qofa naan jedhi gastii dhiisee buufanan. Amma akaawuntii kuma tokko
Akkaanti qabate. Kanas gaafadha naa deebisa. Naa gabbaansa akkaanti kana bichaa naa deebisan. Kanas gaafadha naa deebisa. Naa gabbaansa akkaanti kana bichaa naa deebisan. Kanas gaafadha naa deebisa. Naa gabbaansa akkaanti kana bichaa naa deebisan. Diroon yoo ofii muuti irraan kaasii taatu. Nama jeetti bar. Shabakaan tiraan qabdu jawaalii si rakkoo bar. Mataan dhukkubee warra burqaa. Mataan dhukkubsina yaa'e mataan nyaatina. Sagaleen kun nagaa jala keenya. Shabaqaan na balleesse shabaqaan kun jirtu hin beeku waan diime isaa jala.